Gartee wayyoo, ani intalittii kana arrabsaan ture, intalittii kana akkana jechaa ture jee, innumtuu booddee isaa ofii deebi'ee si dinqisiisa beekta. Innumti si arrabsu, innumti dura jecha hin taane siin jedhu, gaafa ati guddatte, gaafa ati gurra kee ergisuu fi dhiistee fuulduratti deemte, wayyoo, ani nama kana xiqqeessaan ture, garuu otuman xiqqeessu, otuma ani achuma sanan jira, isheen hin guddattee jedhee gizee booda ofiisaa deebisee si dinqisiisata. Dhugaa dubbatuuf ani guyyaa tokko jecha namaaf bakka kenneen beeku, comment namaaf bakka kenneen beeku. Garuu alhamdulillah, rabbiif haa galatu, ani namuma jecha badaa naan jedhu kanallee hin argu. Garuu jira miti, namoonni tokko tokko, namoonni kutaaf amantaa nama qoodan kun fiiganuuma ufanii waanuma isaan hin gashine keessa galu. Kanuma following isaanii nama shan, nama ja'a jalan jirre dhufaniima waanuma isaan hin taane keessa galu jechuudha. So rabbiin waa qajeelchu, rabbiin waa tokkoomsu. Jaalalli dura maalidha? Otoo nuti wal jaallannee jennee, otoo Oromoo wal jaallannee, gaafa haati manaaf abbaa manaa wal fuudhaniyyuu, haati manaaf abbaa manaa waliin jaallatanii taanaan, mana wajjin ijaarratanii jennaan, manni sun ni diigama. Jaalalli mana isaanii sana keessa hin jirtu. Ciqii ciqii, lola ganamaaf galgala haati manaaf abbaa manaa wal lolu taanaan ni diigama manni sun jechaadha. Hin dhaabbatu. Akkasuma jechaadha nuti Oromoon illee otoo nuti wal jaallannee, otoo nuti amantaa walii kabajnee, rabbillee nu jaallata, rabbillee nu kabaja, rabbillee hiyyummaa, boo'ichaa, gadda nurraa kaasa, rabbillee hiyyummaa nurraa kaasa dhugaa dubbatuuf jechaadha. Nuti as teenyee obboleessa keenya wajjin nyaannee uunee kaanee, isa biraa kaanee boolla qonnaa fi akka inni du'uuf. Ishee bira teenyee nyaannee kaanee sharri irratti xannaa akka isheen duutuuf. Oromoon kana beektu kan jaalala hin beekne. Rabbiin jaalala onnee keenya keessaa buusu, wasaaniin jaaladha, duraan dursa jaalaladha waan ta'eef, rabbiin jarumaa daamee kana keessa, onnee keenya keessa hamaa baasee jaalala keessa nuufaa buusuun inshaallah. Kana isinin jaa, baay'ee tokko isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Bajjuu yani jecha namaaf bakka hin kennu. Ani yoomillee taanan duuban deebi'uti. So amantaa walii kabajnee, amantaan kan abbaati sheexanatti sagadi. Dhimma keeti, dhimma amantaa keeti. Garuu amantaa walii yoo kabajne rabbillee nu jaallata. Yoo waliin keenya wal jaallanne rabbillee nu jaallataa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee otoo Oromoon amantaa wal qoodu dhiisee otoo waan keerii dalagatee das nama ja'a. Maaliif, addunyaa kanarra waggaa kuman jiraannu, Oromoo kiyya. Rabbii guyyaama kana, guyyaama duunu hin beeknu bar. Yeroof lafarra nu kaa'e rabbii tokkichi kun, yeroof jiraadhaa jedhe. Hanga jirtanitti irraa nyaadhaa. Gaafan ofitti isin fudhadhe immoo dachee kanatu isin nyaataa nuun jedhe rabbi. Kanaaf iyyuu hanga lafa kanarra jirrutti wal jaallannee, amantaa walii kabajnee wajjin jiraanna, irra waliif tarree, waan wal balleessinirree irra walii tarree jechaadha. Amma yeroo baay'ee rabbi cubbuun barbaadde, zinaa zinaa kanan jedhamne otoo dalagdee, garuu fuula kee gara rabbiitti deeffattee, yaa rabbii kiyya, ani zinaa kanan jedhamne hin dalage, cubbuu tiyya ifa manaa godhi jettee, gaafa ati fuula rabbiitti fuula kee deebistee rabbiin kadhatte, rabbillee fuula kee sitti deeffate, fuula isaa sitti deeffate, waan ati zinaa dalagde sana, cubbuu dalagde sana dhiifama si godha. Garuu obboleettiin yoo obboleessa isheetti balleessite, obboleessi yoo obboleessa isaatti balleesse hin du'a, hin ajjeesa, karaa ittiin ajjeesuu barbaada malee hin dhiisuu fi irran taruufi jechaadha. Dhuguma rabbii dubbatuuf Oromoo yoo walitti balleesse irra waliif hin taru. Akkamiin hin ajjeesa, halkammoo guyyaan ajjeesa. Akkamiin qabeenya ishee harkaa bittinneessa, akkamiin qabeenya ishee abidda itti naqa, akkamiin ishee karaatti hambisa, akkamiin ishee xiqqeessa je'a malee irra waliif hin taruu jechaadha otoo wal balleessine jechaadha. Garuu rabbi otoo anaaf situ wal jiraachisa ta'e, otoo rabbi miti kan nu jiraachisaa jiru ta'eeti, dhugaa rabbii hundi keenya wal ajjeesnee lafa kanarraa wal fidneerra. Namni ifama walii godhu hin jiru. Garuu rabbi cubbuu nuti dalagne hundumaa, zinaa keenya hundumaa dhiifama nu godha gaafa nuti fuula isaa gara isaatti deeffannu jechaadha. Kanaafiyyuu wal walii keenyaaf dhiifama walii goonee, yoo wal balleessi walitti balleessine jiraanne, dhiifama walii goonee, irra walii tarree, wal jaallannee yoo wajjin jiraanne maal? Mimmee jaalala keessaa keerii akkamtu akka jiru, jibba keessa immoo hamaa akkamtu akka jiru isinuu ni beektu jechaadha. Kanaaf wal jaalladhaa Oromoo tiyya. Amantaa waliin qoodinaa, kutaa waliin qoodinaa, waliin arrabsiinaa Oromoo kiyya. Guyyaa deemnu hin beeknu, guyyaatti addunyaa kana dhiisnee deemnu hin beeknu waan ta'eef adaraa keessan jaalala horadhaa. Jaalala kadhadhaa, du'aayii godhaa, amantaa qabdaniin iyyuu ta'e. Ji'a keerii kana keessa keessumattuu ijoollee musliimaa dhugaa dubbatuuf ni beekna jechaadha. Gaafa Ramaadaaniin xumuramee jedhe beekaa inni Gara arrabaa arrabaatti, inni gara kutaa wal qooduu wal qooduutti, inni obboleessa isaaf boolla qofforuu qofforuutti deebi'aa jechuudha. Lapheema keenya qulqulleeffannee fuula keenya gara Rabbitti haa deeffannu. Sheexanni yeroo baay'ee gara jallinaatti si guututti, koottu siin jettee gara jallinaatti si guututti jechaadha. Yeroo baay'ee Rabbitu keessa keenya dhuunfata otoo hin taane, maaltu keenya keessa keenya dhuunfata beektu? Sheexanatu keessa keenya dhuunfata. Keessa keenya keessa keenya keessa seexanatu galee koottu jedhee gara zinaatti achi nu gotota jechuudha. Kanaafiyyuu keessa keessan kana, laphee keessan keessa Rabbiin buufadhaa. Xurii baasaa. Onnee keessan keessaa xurii baasaa. Fuula keessan gara Rabbiitti deeffadhaa. Yaa Rabbii, natti deebi'i, si balleesseera jedhaa Rabbiin kadhadhaa. Rabbi dhiifama namaa godhaa bar. Rabbi waan itti balleessine hundumaa dhiifama nuu godha. Kanaafiyyuu adara keessa walaa jaallannu, walaa kabajnu. Ji'a keerii kana keessa maaltu beeka? Feetu waggaa dhufu waggaa kana geessee soomanatuu dhiisuu dandeessa bar. Hojii Rabbii hin beektu. Feetu waggaa dhufu kana geessee ji'a keerii kana arguu dhabuu dandeessa. Kanaafiyyuu ji'a keerii kana keessa waa gaarii dalagadhu, waa gaarii hojjetadhu. Kanuma isiniin jaa, Oromoo kiyyaani, baay'ee tokko isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Rabbiin isin haa kabaju, Rabbiin isin haa jaallatu. Diina gidduu keenya tiisee amantaatiin kutaatiin nu qoqqooddu immoo Rabbiin nurraa haa fageessu, inshaallah nurraa haa fageessu Rabbiin tokkichi. Du'aayi godhaa, du'aayi godhaa, Oromoo tiyyaa dhugaa. Oromoon keenyaa tokkoomu. Obboleessi kee obboleettii isaa haa jaallatu. Du'aayi godhaa. Rabbi waan dadhabe hin qabu. Rabbi waan jabaatte ni laaffisa. Waan laaffatte Rabbi ni jabeessa waan ta'eef du'aayi godhaa. Adaraa keessan. Kanuma isinin jaa, baay'ee tokko isin jaalladha. Keessumattuu koo kanayyuu dhoksee ija kiyya mul'ifadhee otoo dhufee dasna jedha. Maaliif? Jiinu kun ji'a keeriitti dalagatanidha malee ji'a itti zinaa dalagatan miti. Amantaa Musliimaa keessatti namni wayii tokko dhufee gaafa qaama keetii hawwatee jedhee, gaafa qaama keetii ilaalee jedhee, gaafa si hawwate soommanni isaatii jalaa batti. Kanaafiyyuu ani yeroo baay'ee sheelaa akka kanatti uffadhee nufa. Ijoollee baay'een ati Musliima taatee Rabbiin muka sirraa buusuu shaajjeesuu warri jettani. Amma Romaadaamiin dhumutti ani sheelaa kan akkuma tanaatti uffadhe. Yoon hijaaba bitadhe immoo hijaaba uffadha hin da'u. Hanga Romaadaamiin xumuramutti. Gaafa Romaadaamiin xumuramu immoo akkas uffata qaaraa qaaraan uffadhee dhufu otoo hin taane, akkuma kana duraa kootti ni beektu waan ta'eef akkasitti dhufa. Kanaafiyyuu jiini kun ji'a keeriitti dalagatanidha malee ji'a itti zanaa dalagatan miti. Kanaafiyyuu of shattaruu barbaadaanii obboleessi koo akka inni dogoggoru, akka inni narratti na ilaalee narraatii beekaa cubbuu keessa seenu sila hin feeneef akka kanatti dhufa. Warreen uftanii ati Musliima taate Rabbi muka sirra buuse isaa ajjeesu. Inni kaan maali, amantaa Musliima, Musliima jechuun sheexana jechuudha. Sheexana aggeeffattaa jettan yoommaan ani Raayyaa Abbaa Macaa banu, Rabbiin isin haa qajeelchu jedha. So mana kiyya immoo amantaa kutaan nama qooduun hin jiru. Sheexanatti sagadii dhimma keeti jechaadha. Ani amantaa keessa nasii kabajuuf mirga qaba. Garuu amantaa namaatti bu'uu hin dandeessu. Kanuma isin caa, baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabaja, Oromoo tiyyaadha. Qaaliif gaarii. Yoon isin mufachiisee jiraadhe siifama isiniin caa. Inshaallah. Ammallee siwuriin gahaa jira. Anillee irra ture, garuu jarri tiyya. Dhufu maaltu ishin aarsha? Na ajaa'ibdani bari. Rakkoo qabduuyi. Kanumaadha, Oromoo kiyya, baatiriin kiyyaallee 14%tti galee jira waan ta'eef. Laa, ani yeroo baay'ee ijoolleen keenya kiristaanaa dhiifa manaa godhaa malee, gaafa namni intalli kiristaanaa tokko yoo Raayyaa Abbaa Maccaa bante jette, abboo ati sheexana aggeeffatta. De Raayyaa Abbaa Maccaa aggeeffatu jechuun eenyutu sheexana jedhee, kitaaba eessaa keessatti barraa'ee Quraana aggeeffatuun sheexana jechuun? Yookaan immoo yoo namni akka kanatti beekaa of shattaree yoo qaama isaa kana uksatee dhufe, ati Musliima taate, ati amantaan kee maali? Indee rakkoo qabduyi. Zinnaash takka takka akkaafuu Musliima taate, dhugaa Rabbi. Dhuguma zinnaash akka isin sheexana taate jechuudha. Dubartii qullaa deemtuu nu sheexana hin jenne, dubartii qaama ishee qullaa sirra baatee shirbituu nu sheexana hin jenne, dubartii of sattartu, dubartii qaama isheetti oksattuu sheexana taate jettu gad deebitanii waaqni nu haa sirreessu. Eeliyaas ba'ee zalaatii kututaan kiftaama. Foolooyersa nama 10 moo nama meeqa baatee as jala taa'ee nama arrabsu. Yaa Rabbi kiyya yoon dingata dagadhe jecha hin taane dubbadhe illee naaf isi. Irra naa tari yaa Rabbi tiyya. Jora jora kun baga nagaan uftan warreen uftan. Akkami si horiin simbiraa qabamuu gahe ani beekaa amman tana deemee maal nyaattu jedheen ofirraa rafa. Maal nyaattu jedhee isaan gaafadhee ofirraa rafa. Raayyaan bane inshaallah bana guyyaa borii ganama yoo Rabbi jee ganama yoon ka'eeti laayiviin seena wajjin dhugaa Rabbii ela oli shutaala gadi shutaala hanga jiini romaadaamii dhumutti raayyaa abbaa macaarraan kan hafe waa tokko hin banamu. Obboleessa koo dogoggorsiisuun barbaadu. Gaafa raayyaan abbaa macaa dhume dhumee jedhe immoo faarfannaa yoo jettan kan barbaadan isinii bana. Uftanii asitti burraaquu dandeessu. Burraaquu utaaluu dandeessu. Dabbaa keessan agarsiisaa achi fiigaa as fiigaa faarfachuu dandeessu abshiraan insha'Allah. Hanga romaadaamii dhumutti immoo raayyaa abbaa macaa qofaan bana. Kanumadha. Gurratti sinaa cala'u na jibbitan na jibbaa na jibbitan na jibbaa uumaa miti. Yoo namni tokko yoo namni lama na jibbe ani Oromoo hedduu qaba. Oromoo na jaallatu bar. Oromoo kumaatamaan na jaallatan hedduu qaba. Alhamdulillah. Rabbiif galanni haa ga'u abbuu jaalala namaa naa kenne. Jaalala namaa naa kenne. Kanaafiyyuu beetii tiyyaa ati jim jettee raayyaa abbaa maccaa banta.